Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko. Amiin. Hin hafne awwaalatti gatii ba'eenu keessaa beenyaa addunyaa miidhagsi dachee faangulgee bolollatti dukkana kan miliqsi imala jabaa kan dhaadate barbaacha walicha badee Waaqayyoodha maqaansaa lafa jireenyaa kan si yaadee Waaqayyoodha maqaansaa lafa jireenyaa kan si yaadee. Dachee fuula bishaan irratti humna qilleensaan kan utube samii ogummaa isaa foo'ee xiinxala kan kaa'u eenyu arraba isa kamii miti abbaa dubaroo Maariyaam irraa dhalate Yerusaalem keessatti gookka namoomee waaqummaan isaas kan isan dabarre kaleessatti gookka namoomee waaqummaan isaas kan isan dabarre kaleessatti. Addaam eessa jirta iyyaafannoo kufa keenya jalqabaa hin daganne Waaqayyo amanamaa kakuusaaf qubanu qabaa gaarummaa malee jaalala dhiifamaan barii lafaa daawwate dubbatee naalloo ba'aa keenya nurraa fuudhuuf dabarsee nu keewwate dubbatee naalloo ba'aa keenya nurraa fuudhuuf dabarsee nu keewwate. Bittaa jawwicha duraa gola jiinni taanee mataatti baanne dhukkubbii gonfoo ofirraa mulqinee salphinaaf ileeyyoo ofitti ijaarre gumbii waanjoo diina gawrummaa isa baroota ofitti dhabne furmaata ilma Waaqayyoodha Kiristoosii inni kan faluuf dhufe gumaata ilma Waaqayyoodha Kiristoosii inni kan faluuf dhufe gumaata. Wallaansa kan hin qabne burjaajuu du'a abdii maleessaa dukkanatti laaqamne godatti kan dhiitamne wal keessaa gattuun hidda micciiree guddannee dalgatti qajeelummaa dhabaaf akka lamuu yaaddamneef Waaqayyoon hin dhiisu imimmaan lakkuun du'a dabareen ceenee itti qanqaallamneef Waaqayyoon hin dhiisu imimmaan lakkuun du'a dabareen ceenee itti qanqaallamneef. Diinni billaa qaratee deemsa jireenya jilbiibbii kan nutti karoorse fakkii mukeen qarsaa gogiinsa hongeetti latuuf kan nu dhorse namummaa nu dhoorkee ija guunne laaluuf kan cabne hamilee inni waaqessine dhiifama arjaa nutti lakkaa'u abaarsaa baabilee inni waaqessine dhiifama arjaa nutti lakkaa'u abaarsaa baabilee. Mucaannuuf dhalatee jechuudhaan kan raage Isaayyaas dhufee aarsaa ta'uu Amaanu'el dhalate godaanee ona Qorontositti beelaaf dheebuu gaaga'uu waa'ee isaaf miti isa keenyaaf soomee gadi ilaalee buuse boquusaa lafa onaa keessatti roorrifamee lu'eef dadhabee kufe qaamni isaa lafa onaa keessatti roorrifamee lu'eef dadhabee kufe qaamni isaa. Hafuura sanaan golgamee laga Yordaanos bu'ee halkan walakkaa mucummaan bade deebi'ee of keessatti nu hambise nu iblaate bakka gaarrif tulluun raafamee lagni Yordaanos hafuu malee gara booddeetti deebite biyyi lafaa hin hubanne gooftaa Yesuusin akka yakkaaf darbite biyyi lafaa hin hubanne gooftaa Yesuusin akka yakkaaf darbite. Ilaa olamasaa maaloo indibbate maaltu itti hafe akka hoolaa dararamee waa'ee keenyaaf gatii baasee meetii 30 Yihuudaadhaan gurgurame bartoota isaarraa adda ba'ee qofaasaa kufe argaa lagaatti hunda kan uume qabanii eenyuuf hambisuu fi dabarsanii qofaatti hunda kan uume qabanii eenyuuf nu hambisuu fi dabarsanii qofaatti. Haannaaf Qayyaafaan kiyyootti sagalchaan harkaan miila hidhanii daba itti muran badii balleessa malee sobaa murtoo godhanii ajjeesanii balleessuuf du'aa isaaf qopheessuuf lafa isaaf dhaban bakkaa cubbuu hin sodaanne sobaaf murteessanii taasisan nama yakkaa cubbuu hin sodaanne sobaaf murteessanii taasisan nama yakkaa. Sanbata diigi seera Musee cabse jechaa irratti gunguman maaliif fayyifte aangoo fayyisummaa eenyutu siif kenna jechaa isa tuman silaahoo fayyisummaa yakka ta'ee murtoomaaf si dabarsaa lakkii mitiyoo Kiristoos anaaf keef ta'e akka dhalaa abaarsaa lakkii mitiyoo Kiristoos anaaf keef ta'e akka dhalaa abaarsaa. Heroodis Phiilaaxoos gidduu xalayaa du'aa fudhachuuf deddeebi'ee marmaaree uffanni isaas alangaadhaan bututee qullaa ta'ee nu ibdaaree dirri isaa madaa'ee foon irraa harca'ee lafeetti ba'e qaamni isaa ana haa nyaattu biyyoon dukkanarraa nu oofuuf cilee uffate fuulli isaa ana haa nyaattu biyyoon dukkanarraa nu oofuuf cilee uffate fuulli isaa. Hirrafneen buqanne gidiraatti oolee baate fannoo jiidhaa
qooda keenya reebamee ofiif gale kiyyoo nurraa kutuu fidha. Arrabni isaa gogee dheebutti of kenne dhugee hadhaadhaan gagga'aa. Jechatti san ibsu ofiif nu dabarsee kan jaallatee ba'aa. Jechatti san ibsu ofiif nu dabarsee kan jaallatee ba'aa. Gita ol harkifamee fannoo deeme marartee malee dhiiga isaa coccobsee walumaan Kiristoos nuuf faddaa akkamiin danda'e rakkoo hunda obsee kunoo ol ba'e fannootti gonfoo ulfina koof kaa'ate qoraatti wayyoo na mararte waaqa koo xofoo du'a keenyaa qooddatteet qofaatti wayyoo na mararte uuma koo xofoo du'a keenyaa qooddatte qofaatti. Danda'ee irraftee gooftaa inni deemes duutee hin kafalamtee awwaalchisiif ta'ee boolatti gad buutee maaloo ka'ee gooftaa atoo hin qabdu isa biraa kan du'aa si kaasu haadhoon keessi boossee boosteen hin mannaasu haadhoon keessi boossee boosteen hin mannaasu hin dagattee kakuu kee ilmi namaa ka'uuf guyyaan sadi ka'ee maalidha inni hoo lafa awwaalcha keetti kakawwis ni ta'ee bareen lafaas ta'e maariyaam isheen magdalaa ka'umsa keef dubbattee akeekaa kafana kees qaqqabne ilaalle awwaalchi kees duwwaa kan mul'atus dhakaa kafana kees qaqqabne ilaalle awwaalchi kees duwwaa kan mul'atus dhakaa yaaduu handaadatiin eessa moonnaan kee kiyyoo keetu cabe si'ool miirroo gummaan kee galmi awwaalcha kee inni bara dheeraa aangoof dhaadannoon kee sirraa mulqameera galmi awwaalcha kee inni bara dheeraa aangoof dhaadannoon kee sirraa mulqameera kunoo hundumaaf hangafa ta'ee Kiristoos du'amee ka'eera humna dhabee duutii seexanni hidhamee addaan bilisoomeera walloo manni firoomsee goola beera jaalalatti ilmi waaqa jiraataa inafne awwaalatti walloo manni firoomsee goola beera jaalalatti ilmi waaqa jiraataa inafne awwaalatti galanni waaqayyoon yaatu.